Anis biyyaan qaba biyya biyya chaatu biyya too bareeddu shaggar Oromiyaa tanin laale bareedina abjadhu. Anis biyyaan qaba biyya biyya chaatu biyya too bareeddu shaggar Oromiyaa tanin laale bareedina abjadhu. Anis biyyaan qaba biyya biyya chaatu biyya too bareeddu shaggar Oromiyaa tanin laale bareedina abjadhu. Ashamar ka fuula hordoftee yaasuu bira wanti keessaa bakka jirtanitti nageenya keenya akkanas hin baratamu. Arraantoon shaggar paarkii keessa jira. Shaggar paarkiin baay'ee namatti tola, baay'ee namatti tola. Iddoo bashannanaa akkanaa kana biyya keenya keessa jiraachuun waan baay'ee jira egaa hanga dhumatti hojiin turadha. Magaalaan Shaggar as keessa dhaabbattee golaaltu waa mul'attii baay'ee nama tolte jechuudha. Bareedinisidha. Biyya keeyyattee dibboontaa jechuudha. Yeroo jalqabaatiif seenaa jechuudha bakka kanaa. Hanga inni banamu dura yeroo meeqaan dhufee ilaalaa ture hin banamne. Ammaan tana kan asirratti isaa baname arge dhufeetiin jira. Kanaaf baay'ee namatti tola. Hanga dhumatti hojiin turadha. Viiwsiin bakka kana jiru kan addaati jechuudha. Akkuma agartan kana ililliin gosa gosaatiin faayame. Mukkeen jira, gaaguraa kaniisaati jira. Waaw! Ani baay'ee natti tole osoo garteewwan biraatiin taane bakka kana kana dhuftanii bashannantanii maatii keessan wajjin waayillan keessan wajjin yoo bashannantan sammuu keessan tuqqisho garteen boqotaa jechuudha. Asiinis waan biraa jiraachuu baay'ee as gubbarramee ol beetiin ilaalamee waan jiraati. Bareenni uuma faaya addunyaa dhihana qalbii ifa jireenya himaniin fitu dubbii dheeressuun bareeda uuma rabbiin haaneessuun bareeda uuma rabbiin haaneessuun. Addunyaa kanarratti namni walitti lolee hin jiru yookaan immoo maatii keessatti namni walitti lolee hin jiru. Namni walitti araaramuun waan jiraatu rabbiin uummata keenya kanas rabbii walitti araarsu rabbiin gartee tokko isa na godhu biyya keenya kanallee gartee rabbiin nagaa haa godhu uummata keenya kanas gartee hawaasa keenya kanas rabbiin tokko isa na godhu. Ilmi namaa guutuun hin jiru. Guutuun gartee kan gartee irra hin qabne kan hin doongorre rabbi qofaachuu. Ilmi namaa yeroo hundaa'u gartee doongoraadha. Garuu immoo namni doongora isaa kan beekee rabbiin gartee nama doongora ifillee beekee doongora ifitirra baratee wajjin jiraatu rabbi nu haa godhu. Viiwsiin as gubbaarraa baay'ee namatti tola. Biyya keenya irratti fataaza na ogaan jiru natti tola jechuudha. Biyya namatti cubbuu meeqa argatiin asillee kan dhufe cubbuu meeqa argatiin jira. Garuu Shaggar keessa jiraachuudhaaf hubachuudhaaf obsa feesisaa jiru. Waa hunda keessatti yoo obsa hin qabaanne gartee jarjara qofaan kan fiigutate neevar bakka hin geessu jechuudha. Biyya kana Shaggar kana keessa makaraa meeqaan cinqee meeqaan rabbiin gartee arraanti na kunuunsitti fataaza na godhaa jira. Baay'ee natti tola jiraachuudha. Rabbiif galinaa ga'u biyya keenya keessatti akkanatti fataaza na wajjin gartee waan natti tolaati. Akkanatti gartee biyya fiitirratti gartee gammachuu buhaaruu fedha qabdan rabbi sina gammachiisu. Warri immoo gartee Finfinnee keessa jirtan Shaggar keessa jirtan kota waan keessa fataa zanaajaa maatii keessan fidaadha. Galumsi birii dhibba takkaachuu sammuu keessan gartee boqochiisan isin hin jaboo
galatoomara views in baye jiraati hanga dum tisnu jinturada wow. Biyyi keenya kun magaalaan Shagar waggaa muraasa kana keessatti baay'ee saffisaan dabalamaa jirti jechuudha. Guddinni ishiidhaatis ijaaromsi ishiidhaa keessaan gamoon gartee akka fakkeenyaaf akka gartee imaara Dubaay gamoo baay'ee ijaaramaa jira jechuudha. Saffisaan akkasuma gartee wantoota haaraa baay'eedha ijaaramaa jira jechuudha daandiirratti. Maaliif jireenya lafaa tokko yoo kufe tokko ni ka'a tokko asii yoo gammade kun gartee waanuma gartee jireenya lafaa qabu jechuudha. Ani asiin bu'aa kun maaliif gammadaa wanta jedhamee kumatamuu kun kan osoo jiru maaliin jechuu fedha saffisaan gartee fiigaa jirti jechuudha. Waggaa lama booda believe me magaalaan Shagar tuni the best city in Africa jamtee akka waamamtu ammallee waamamaa jirti garuu pilaanni isin ammatti ijaaramaa jirtu wantoonni isin gartee amma tana qabatee fiigaa jirtu baay'ee namatti tolaachu gamoon gartee amma tana lafa keessaa kaa jiru baay'ee kan gartee guddina siitiif gartee sitti mul'atu jechuudha. Kan ogaan jumaali ani magaalaa Shagar tana keessa waan baay'ee akka argaa jiru. Anis Biyyaan Qaba biyya chaatu biyyatu bareeddu Shagar Oromia tanin laale bareedina abjadu. Keessattuu gartee uummanni keenya magaalaa sitana keessa gartee obsan qubachuu hin danda'an. Maaliif inni tokkoffaan obsan qabanii inni lammaffaan walis hin qubsisan walillee gartee hin gargaaran jechuudha. Moggatti ifiif moggatti ol dhiibanii kan ogaan jiru bakka takka dhuftee gartee nama si gargaaru abdiistuu yoo hin jirre maal gootere keessaa baqatte waan kana jira. Namni magaalaa tana gartee dhibbarraa 70 kan gartee qabee wanni godhaa jiru jaruma gartee nuti biyya wajjin qabna. Kan ogaan jiru uummanni keenya obsaan wal jajjabeessanii wal kunuunsanii maaliif magaalaa tana keessatti biizinasii gurguddaa maaliif hin uumne jaa. Ilaalchi qayyee inni san maaliif qubataa inni kun maaliif baqataa miti ilaalchi qayyee obsaan gartee kabajaadhaan wala qubsi ilaalchi qayyee. Kootiyaa biiftuutiyaa if duraan si kabaa daawwitiitiyaa suma daawwi. Waa baay'ee namatti tola galatoomaadha. Kana keessatti yoo hin gartee isinitti doongore dhiifama naaf godhaa isin ijaa. Ani gartee akka nama tokkotti yoo hundaa'u nama tokko qaqqabee nama tokko ol qabuudhaaf viidiyoon dhiyeessu hin jiru. Viidiyoon gartee an fiduu hin jiru jechuudha. Waan isin fidu hundarraa'u akka barumsa fudhattan akka gartee ittiin bohaartan qofaachu. Yoo gartee isinitti tole na hordoftan yoo gartee isinitti hin tolle rakkoon qofa. Kanaaf galatooma isin jaalladha. Wanta gartee natti tole isin biraan hin gahu. Waan immoo wanti hin tolle. Simbiraan hin ga'u garuu immoo namni hin doongoran jiru yoo kan hin gartee akka isaa gartee shawshaw keessa buuse dhiifama na godhaadha isin ijaa galatoomaa ulfaadhaadha.